Kitaaba kana dubbisee hedduun gammade. Hundi keenya rakkina qubee afaan Oromoo sirriitti qubeessinee barreessuudha ni qabna. Namoonni hedduun waan sooshaal miidiyaa kanarratti nuti maxxansinu qubee balleessite qubee caccabsite jedhaniiti qeeqarratti xiyyeeffatu. Barsiisaa Huseen Baanataa qeeqa osoo hin ta'in furmaata qabateetti dhufe jechuudha. Ilmaan teennaafis kitaaba faayidaa guddaa qabudha. Kitaaba afaan Oromootiin barraa'u hedduun dubbisee isa kana hedduun itti gammade. Barsiisaan Huseen Baanataa dhaloonni ammaa dhaloota qubee osoo jennu qubee afaan Oromoo barreessuu irratti hanqina guddaa qabu. Daraaraan akkuma maqaa isaatti dhugumatti daraaraan seerluga afaan Oromoo keessatti waan hambifate hin qabu. Sirna tuqaalee, keeyyata, sagaleewwan dubbii, garee jechootaa. Kitaabni kun furmaata qubeeti. Furmaata qubee afaan Oromoo. Seerluga afaan Oromoo qofa dubbatee hin dhiifne daraaraan seenaa Oromooillee keessa argattu. Jiraattonni Naayiroobii keessatti argamtan guyyaa torbaa baatii sadaffaa eebba kitaaba daraaraa irraa hin hafinaa. Eebba kitaaba kanaa irraa hin hafinaa qofaa miti. Ofirraallee hin hafinaa. Afaan Oromoo akkamitti barreessaa jira, hagam barreessaa jira, hagam seerlugaa isaa eeggataan jira, hagam seerlugaa isaa beeka kan jedhu keessatti of ilaali. Kitaabichas bitadha. Iddoon kitaabni kun itti eebbifamu Keenya Naayiroobii Baangaanii Shooppi Seentaadha. Yeroon eebba isaa waaree booda sa'a 8 irraa eegala. Warra rakkina qubeessuu qabdaniif furmaata guddaadha. Daraaraan kana itti dhiyaadhaa bitadhaa isiniin jedhaa. Galatooma.